Thank you. Mitu aga naga. Ayo hati kayo. Yadun fulla ishee hin dubbatin calaana. Yaadaan immoo godaana. Wal aansootiin qaba mo'achuu dadhaba. Ayo hati kayo simboo kunkotaa'e baattee fuula ishee irratti. Dadhabdee tugufatti hiraartee tumuufatti. Abdiin kottuu hin imalti. Ilmaan ishee gamaa gamanaa dubbii bulee alasiif alanaa. Walakkaa dhaabattee joorteetu jawwaartee nagaammoo dheebottee bakka mariif marabbaa iddoo burqaa muhabbaa. Ayyoo haati kaayyoo miixuu aaga nagaa. Almeeqa foolattee meeqammoo laalattee hafuura nagaa luubaa misraachuu lallabuuf alaabaa nagaa kaastee ol qabdee immoo mirmirsuuf almeeqa sardamtee meeqammoo wargamtee nagaa isheen baantu ilmaan isheetu baatee nagooma buusuuf jecha dugda walii laatee karaa karaa kaatee. Ayyoo haati kaayyoo xurree daandii qalloo irraa osoo maqin sagal gatantaraa abdii guutuun kaachaa suutammoo dhihaachaa hawwiin abdii dhalchaa sagal ililjachaa sagaltan miicachaa hin hawwitii ilmaanitti isa gamaa gamanaatti gidduu deemaa gamaggamaa itti aggaamaa itti gamaa nagaa waamtii itti adeemaa. Ayyoo haati kaayyoo of waliin hasaastii alimmoo gungumtii akkas ofiin jetti. Akka fo'aa jirbii martuu muffii guduunfaa arrabaan wal waraanaa ijibbaata wal horfaa. Nagaa buusuuf nagaa dhaaba nagaa buusuuf nagaa dhabaa kana dibaariin waliin oodu gabaa nagaa maaf ol dhaabee hafuuricha waliin qoodu. Jetti asaasaa gonkumaa mooyyeetti garbuutumaa. Ayyoo sabbatanatoo kan yandoon yaaddoo dhore fuularraa hate naatoo. Muka mooyyee hirkiftee garbuu harca'e ilaalaa gugee harcoo bu'attu ittiin beela furattu dhaggeeffachuutti kaatee isa isheen asaastu. Burraaquufuu dhiichisuufuu mirrii quufuu biddii quufuu misraachuuf qofa miti. Laalaa gaddaa ba'uufillee kaaniin miti of waliinuu ta'uufillee dhaggeeffachuuf keessa ofii bakki nagaa yaraa miti. Tilmaamni isaa gitan qabu gita gatii jetteetu hasaastii ol qabdee weeddiftii. Habaqii funaantii yaa gugee adaadii hoggu nagaa raagdii yaa ayyoo garaa adii nagoomuu dhagaaddii. Ayyoo haati kaayyoo ammoo ol ilaaltii gajjallaa samii fi mataa ishee gararraa gugeetu bararaa. Taajabbiitu wisaa harcummee gaabbiitiin reebdee immoo isheenessaa. Ayyoo haati kaayyoo ofirra immoo teessee ergaa gugee adaadii of cinaa immoo keessee sagalee maatii gugee ardiirra jiranii handaaraa hangandaaraa maal haasa'u maal hasaasu samiirra bararaa. Nagoomanii qilleensicha yeroo luugan yoo weeddisan yeroo siiqsan yoo yeedalan yoo yeelalan maal haasa'u maal hasaasu yoo bararan. Nagaa dhabuun yoo yaadda'an yeroo gaddan maal ta'in namuffiin isaanii eebuun jira miirri isaanii jettee yaaddii haati kaayyoo garaa adii hin abjootti abdiin kuttuu nagaa gaaddii. Yoo karaan nagaa ta'ee galaan immoo yoo ga'ee jechama jedhuun kakaatii ilmaan adda ka'an barbaachaaf dhamaatii. Malkaatti immoo buutee moofaa ishee miiccatti sukkuumaa kattaatti bishaan yaatu laalaa jechamaan yeelalaa qe'eetti deebitii imalaaf qophooftii. Ogdii dallaa ishee keessi midhaan tuullaa kophaan nyaattuu kophaan dhugduu hin qabdummoo ollaa. Keessi godoo ishii ona duwwaa qorra gubbeen godoo ishii gararraan simbiraa qe'ee keessa deemaa ilmaan fagaatanii fororfata boossii garaan ishee raaraa.
yaa qilleensaa ittiin gahi asaasa koo kan gamaatiif kan gamanaa ilmaan kan koo ittan deemaa nattaa deeman nama raruu ittin muffuu ittin aaruu ittan kaadhaa deemeen kadhaa waaqa uumaas nan kadhadhaa jetteetu kaattii jechaatu kaatii godoo dhiiftee ilmaan ishee itti fuftii yoo karaan nagaa ta'ee yoo galaan immoo ga'ee deebitee yaaduuf yaalaa jecha michaan yeelalaa aayyoo garaa adii nagooma barbaaddii jetteetu guduunfitii yaada keessa ishee wargu gugee barriftutti himtii yaa gugee adaadii dhaamsa koottiin ga'ii ilmaan koo barbaadii yoo karaan nagaa ta'ee yoo galaan immoo ga'ee hin jedhu akka jechamaa nan jijjiiran nan mamaa kan galaa nan dhibuu sabbataan hidheen bulaa kan karaatti naaf malaa nan eegalaa imala yaa gugee adaadii walitti naa waamuu kanatti naa dhaamii yaa ishee baallee adii yaa ishee dachee olii yaa ishee samii gadii kai kaan afaanaa ana waliin gaadii ilmaan koo barbaadii amaanaa beenume bararaa wajjinumaa yaanaa bar'isin afaanaa jetteetu kaatii jechaatu kaatii galatuma